Firri biratti walgahee geggeessaadhaa sinaanna eega fageessee kota qabri. Hunda marsee si geggeessaa kan galaasii kennu keessaa argattaa gaayaa buleessaan deebitamoo laata tari'a. Yoo deebitee waan fudhattu si rakkisuu hammasittu waan fudhattee waan jirtu waan durmanaa qabdu hari'a. Ati manaa waan fudhanne geggeessaa waa siin kennine achiidha deemaa tan seene addeebitee ka'uuf tari'a. Uffattee kaate maamudii lafuma tafte waa hundi ijaan silaale namni hundi gadaan kennuuf illee birree. Uffata jaallatu warii caammaaf gaangee warra gaarii kan ittiin fagaanne durii gatee dhiisee deema bari'a. Maa gorsanuu ta'uu diddee duuti nafsii namaa muddee nama keessaa baasu giddee utuma isaa boohuu birree. Kan namni irraa dhabuun jirree barbaaduu fi malee siree kafana isaa itti maree irra kaa'ee keessa qabri. Ijoollee isaa oolchuu dadhabee dhukkubsatuuf itti darbee adda addaan sila darbee walii ta'uun qabu nasri. Uffata jaallatu warii caammaaf gaangee warra gaarii kan ittiin fagaanne durii gatee dhiisee deema bari. Ilmaaf dhiiraa durban qabu kan turwaamee bitti qabu gaafa mataa fi dadhabu ciise ilaala waarii jedhu. Haatiif abbaa fi filmaanii ijjanii boo'aa oolanii wanti hojjetan himnaanii duukaa deemee keessa deebiseensa qabri. Yaa jarri taatan dargaggoo hin dagatin gaafa deegoon cinaachatti taatu dhugoo of dadhabnaan kana hari'an. Utuma giidoo qabduume of hin gatin ansii hime duutin nufuu namatti hime namatti adeema bisirri. Sagratal mautiin jedhanuu namni beeku malee jennu namaanaa saa dadhabanuu cinkii jabduu keessa barii erbo. Cinkii jennaatiin dooseetu waan namni taa'e eeggatu bootaan namni itti baqatu hin jiru malee yaa bachari. Utuu namatti beekame akka nalas fataname silaa awwallaalee dhume naasuusaatiin namni harin jedhu. Mallattootiin nootoo jirti booliin afaati jedhamti muraan gaafas gatamti kan jibsee eeggatu. Waan gulliin namaa baree namni biratti haddaree gaafa sayfiisaa sataree namni isa jaallatu birree. Haddallee wal satarannaa borimmoo maal walii taanaa adduma addaa yaaddaanaa waan balleessa keenyaati. Waa tokkolleen abdatinaa rabbiin malee waan qabinaa waan hambiisaan kaallabinaa yoos nu raamata jabbaari. Namni akka jaallatu ta'aa dhiisaadha jechuu haasa'aa teessee gowwoomte yaasa'aa si keessatti argaaraa bari'a. Bisaan irraa nu kallaqee nu guddisee nu razzaqee wallaala jechuun dadhiqee waan keessa kan keenya hariyan. Mee kan dureessaa argamne kan nama taane guddanne hojii keenyan beeku jenne shakkuu nu dinqiidha bari'a. Mee dura mee ofa sabaa kan nu sabiyyii dadhabaa guddisee haadhamu abbaa tarkisee dheeresse duri. Haati yoo harma hoosiftee aannan dhiyeessaa fuutee dhiigatoo keessa sii guutee murraan immoo dhiiga bari'a. Haaliin isaa ilmaan hundii yoo iyyaa ooltes maal fiddii booda qabrii dhaala hiddiin bibbiqilee bilmatarii jalqo. Gaafa bajriin deemsaa bahee firri biratti wal gahee geggeessaadhaa sinaanna'ee gaffa geessee kota qabri. Hunda marsee si geggeessaa kan gadaasii kennu keessaa argattaa qaayaa buleessaa deebitamoo laata tari'a. Yoo deebitee waan fudhattu si rakkisuu hammasittu waa fudhattee bahan jirtu waan durmanaa qabdu hari. Ati manaa waan fudhanne geggeessaa waa siin kennine achiin adeemaa tan seene addeebitee ka'uuf tari. Uffattee kaate maamudii lafuma tafte waa hundi ijaan silaale namni hundi gadaan kennuuf illee birree. Egaa awwaan argine hoo tarii raskee kenneef immoo adeemsa sadii hodhamoo galgala deebi'a tarii. Utuu adeemsi dhiyaattee geggeessaa maaliif danattee kana qalbiin dhadhamaatee natti maayaa namni birri. Nani majoo raggeeffattee dura bu'ee dabarfatee takkaan yoom of dagatee adeemsa isaa beeka duri. Utuu durwaan of dagatee harka duwwaa maal abdatee deema maatitti fakkaatee deemsa deebii hin qabne bari. Namni nan deemaatti baree yoo maaltu nuusa garraree tamiin gadaasaa dhiisaree duraan dabarfata qayyee. Duroof yaadannaan toleera kun dhabannaan salphateera of dagannaan ajateera inni gaa salphina jirri.